በጣም ይገርመኛል wanti harmee kiyyaa ችዬ አልነግራችሁም obboleeyyan tiyya ለ9 ወራት ሙሉ garaa keessa lixe እሷ የምትበላውን nyaadheen irraa fixe dugda natti hin galle akka haadha biyyaa። ለዚህ ነው የሚወዳት dhiiroo haadha tiyya። ለዚህ ነው የሚወዳት dhiiroo haadha tiyya። Gootaniif Galatoomaa, ulfaadha. Gadaan gadatti tulluuqaa. Waggaa 1000 jiraadha. Addunyaaf abjuu hiika. Kan dhabee fuulaadha. Akkoo fi akaakileen. Jaarraa 100 lakkaaya. Hamtuunnis hin argatin. Warra of ta'e ta'a. Ilaamee yaa jaalleewwan koo. Michuu gaafa rakkinaa. Ammas darbaa jiraadha. Wal baraaraa. Ashamaa ashamaa, akkam jirtu? Nagaa fayyaan badhaadhinni bakka jirtanitti isin haadha qaban dhalee qophii bareedaa maannoo viidiyoo bareedaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Viidichi gaa walaloodha. Walaloo karaa lamaan, tokko isa social media irraa waraabee, isa tokko immoo kan kooti isiniif dhiyeessee jira. Viidiyoo baay'ee jaallattu. Warroonni haaraa subscribe tolchuun maatii faayee shaawutaa galatooma. Viidiyoo daawwannee walitti hin deebinu, nagaadhaan naaf tura. Subscribe fi like iin dagatina, gara viidiyootti. Yaa obboleeyyan koo, nuti wal jaallanna. Dogoggora hundaa irraa wal gorfanna. Yeroo xiqqoo qabna, itti fayyadamna. Waa'ee ofii keenyaa akkamiin daganna? Waa'ee mataa keenyaa akkamiin daganna? Bakka guddaa ga'uuf nuti abdii qabna. Kana gochuuf immoo fageessinee yaanna. Yoo kana taasifne lafa yaanni geenna. Yoo kana taasifne bakka yaanni geenna. Wanti dhufe kamuu duuban nun deebisu. Dukkana keessaa ifatti of baasuuf, wallaalaaf doofummaa ofirraa mancaasuuf, ol qabeen dubbadhaa, qaqqabeen hasaasu, wallaala adawwi garaan si haa yaasu. Wallaala adawwi garaan si haa yaasu. Eeyyan, baradhaa ilmaan koo, barumsi guddina. Addunyaa gudditti isumaan beekumsaan argina. Jaalalaaf tokkummaa wal jajjabeessina. Riqicha rakkinaa irra wal ceesifna. Riqicha rakkinaa irra wal ceesifna. Burqaa yaa'een dhumne barumsa leellifna. Namni hin baranne booddeen isaa salphina. Jabaattee barannaan hin gartu rakkina. Jabaadhuu baradhu, argadhu ulfina. Jabaadhuu baradhu, argadhu ulfina. Atis yaa barataa, isinis barsiisaa. Qabeenya biyyattii addunyaan nuuf ibsa. Wallaala biyyattii hundarraa hambisaa. Wallaala biyyattii hundarraa hambisaa. Hundumtuu hayyooma, jabaadhaa of cimsa. Deebii quubsaa ta'een biyya amansiisa. Hattuuf malaammaltuu biyyaa dhabamsiisa. Hattuuf malaammaltuu biyyaa dhabamsiisa. Tulluuwwan rakkinaa hunda cabsaa jigsaa. Wallaala awwaalaa irratti dhiichisaa. Hamilee waradhaa, ugga gammachiisaa. Hamilee waradhaa, ugga gammachiisa. Wallaalaan gammadin, bakka yaaddeen jirru. Barsiisotaa wajjin kan wallaala jirru. Karaa wallaalaa irratti yoomiyyuu hiriirru. Hunduu kaanee jirra kunoo of jijjiiruuf. Hunduu kaanee jirra kunoo of jijjiiruuf. Burqaa yaa'een dhumne barsiisota qabna. Osoo isaan qabnu rakkoo maali mannaa? Barsiisaan maandisaa ijoollee qajeelchuu. Barsiisaan gaaddisaa ijoollee bareechuu. Barsiisaan albeedha kan wallaala qaran. Barsiisaan galmeedha kan seenaarraa baran. Barsiisaan ifaadha, ifaa ifeen dhaabne. Gammachuu keessaniif nu yoomiyyuu hin rafne. Galata keessaniif yoomiyyuu hin dadhabne. Galata keessaniif yoomiyyuu hin dadhabne. Barsiisota qabna gaaddisa barumsaa. Isaan keessaa maddaa qaroomni hawaasaa. Bakka itti kufne isaantu nu kaasa. Hunduu galatoomaa, jabaadhaa barsiisa. Hunduu galatoomaa, jabaadhaa barsiisa. Bara baraan dhufnee asii wal leellifna. Xumura walaloo keenyaas eebbaan geggeessina. Eeyyan, kabaja nuu gootaniif. Galatoomaa, ulfaadha. Gadaan gadatti tulluuqaa. Waggaa 1000 jiraadha. Addunyaaf abjuu hiika. Kan dhabee fuulaadha. Akkoo fi akaakileen. Jaarraa 100 lakkaaya. Hamtuunnis hin argatin. Warra of ta'e ta'a. Ilaamee yaa jaalleewwan koo. Michuu gaafa rakkinaa. Ammas darbaa jiraadha. Wal baraaraa salphina. Baga Rabbiin rakkoo garagaraas hin dandamachiisee. Guyyaa abadhaasa keessanii kana isin qaqqabachi. በጣም ይገርመኛል wanti harmee kiyyaa ችዬ አልነግራችሁም obboleeyyan tiyya ለ9 ወራት ሙሉ garaa keessa lixe እሷ የምትበላውን nyaadheen irraa fixe dugda natti hin galle akka haadha biyyaa። ለዚህ ነው የሚወዳት dhiiroo haadha tiyya። ለዚህ ነው የሚወዳት dhiiroo haadha tiyya። Hullee cinaa tiyyaa gonkumaan dhabamtu, xawaaትና ማታ ishee kan areertu። ስለዚህ harmee kiyyaa wanni balaa naan qattu የፈለገ ይምጣ harmeen too hin tuffatamtu። የፈለገ ይምጣ harmeen too hin tuffatamtu። Maalan jedhee dubbadheen gabaabsa silee እናቴ? Akkamin jedhee ibsamee jaalala harmee koo yoo isin naaf hubattan taate? መቼስ ሁሉም እናት አለው akka koo nama otoo laleessee marree marree kan hunda caaltu anaaf harmee ta'u ብዬ ይናገራለሁኝ። Harmeen anaaf waan hundaa olii, ከእግዚአብሔር በታች ብትሆንም guddistuu fi gargaartuu koo, haadha jaalala kan tooti bara. Sirbeenyi ደስ አይላትም daftee na qaabatti, ልጄ ምን ሆንክብኝ jettee na gaafatti. ጠዋትና ማታሌ waa'eedhuma koo yaaddofti, waa'eedhuma koo yaaddofti። እናቴ እኮ በጣም ነው የምትወደኝ። Anis baay'ee si jaalladha. Guddadhee ammas ga'inu maqaa kootiin na waamtu, ልጄ jettee na waamti, maqaa koo kisa kana bareedan. በጣም የገረመኝ jaalala harmeetidha. Anaa miti, abbaa kootiin akkoon too yoo jettu baay'een argaan ልጄ. Yaa harmee, yaa aayyoo. Yoon si bira taa'u, yoon jireenya kee ilaalu, yoon akkaataa ba'aa kee ilaalu natti toluu baatullee. Sagalee kee yoon dhaga'u boqonnaan argadha. Sagalee kee yoon dhaga'u jireenya jijjiiramaa keessan jiraadha. ካንቺ ብርቅ ምሞት ይመስለኛል እናቴ tanaafan maxxanee si wajjinan jiraadha. አንቺ ለኔ ሁሉ ነገሬ ነሽ homaanuu sin qixxeessu waan hundaan oli ba'e. Silaa naaf jiraatteerta. Amma lubbuun jirutti gaarummaa keen yaada barbaachisaa taanaan immoo armee yoon kana jedhe hunduu natti xinnaatama. Akkamiin ibsa akkamiinis dubbadhamee jaalala kee beelottee nan nyaachifne waraanamtee nan guddifne ለኔ ስትይ ያልሆንሽው ምን አለ? አንዳች ነገር የለም wanni ati naaf hin taane lubbuu keeyyuu dabarsitee kennitan bakka ani itti rakkadheef galgalee. Bara baraan naaf jiraadhu harmee too. Kabajaaf jaalala naaf qabaadhu aayyoo too. Antana jedheen hin ibsu hin dhumatu jaalalli kee. Galatoomi badhaadhii gammadii jiraadhu kan eebbaa sinaaf haa tolchu umurii kee kan eebbaa sinaaf haa tolchu umurii kee። ጠዋትና ማታም ቢያስብ ስለ አንቺ ደስ ይለኛል እንጂ al tokkoyyuu nan dhibu na dhiphisee dhimmichi. እያየሁሽ sin dheebodham እያየሁሽ sin beelodham harmee ከሁሉም አብልጬ baay'een si jaalladha bara baraan naa jiraadhu an siifan jiraadha bara baraan naaf jiraadhu an siifan jiraadha.